الحمد لله الذي خلق الإنسان وابتلاه وأمره بالأمانة فحملها وأدى الأمانة بالرفع والتمكين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير من أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على محجة البيضاء لا يزيغ عنها إلا هالك. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله أكما ولوجين beella manneen lola rabbiitiin guyyaa hadhaa wal arguu dandeenyee jirra. Guyyaa hadhaa mata dureen inshaallah waa'ee amaanaati. Amaanaan taa'ummaa keessatti maal fakkaata? Maal nurraa barbaachisaa? Amaanaan maaltu amaanaadha waan jedhudha. الأمانة في الإسلام هي التزام بأداء الحقوق والواجبات التي فرض الله تعالى. Amaanaa jechuun amantii islaamaa keessatti ni qabatamti. Huquuqa fi akkasuma waajibaata rabbiin itti nurratti waajiba godheetiin jedhe walitti qabatti jechuudha. Amaanaan waa lama. Amaanaan takka haqa banii aadamii, amaanaan takka ammoo haqa rabbiiti jechuudha. Waajiba waan rabbiin nurratti waajiba godhee هند ولكبتي وتشميل على كل ما يؤتمن عليه الإسلام، سواء كانت أمانة في العبادة وفي الأموال وفي العلاقات الاجتماعية. نكبتي تشوف موان إرت أمانة كنمو بني آدم إرتي تاتو أمانة عبادات تاتو ملي أمانة amwaalaa taatu qabeenyaa taatullee amaanaa lachuu amaanaa waan alaaqaa jidduu namaa walitti qabduudha jechuudha. Wayya khuluqun adiim, isiin uumaa guddoodha. Qajeelchitu ammallee ala sidqil iimaan wa husnil ibaada. Akkasuma iimaana namaa dhugoomsitu. Amaanaa jechuun wanta iimaana namaa dhugoomsu irraayi, akkasuma ammallee wanta haala gabrichaa tolchitu irraayi. Namni amaanaa qabu iimaana qaba, sifa mu'mintoota irraayi jechuudha. Amala gaarii qaba. Anwaa'ul amaanati fil hayaatil islaam, gosti amaanaadha waa afuri jedhan akka ulamaa'iin kaanitti. Gosti amaanaadha waa afuri. أمانة في الدين، التزام بأوامر الله وأداء الفرائض. أمانة تكفاني دين كيستي دين أمانة. أمانة رب نركاية جورا أمانة قوت رب نهاقودو نكابتامتي بأوامر الله. وفما وار ربين اتنو أجاجي جيسوتي واجبوتا الرأيج تكفان أمانا دين كيستي أمانا دينيتي يجول. إن لما فان الأمانة في التعامل مع الناس عدم الغش والخيانة. أمانا قست لما فا أمانا علمنا ما وولدت دلقتشو كيستي والقووم صوفي والقنود أبودا حق بني آدم كيستي. إني سدفع الأمانة في الكلام الصدق والوفاء بالعهود. أمانان إسين سدفع بس أمانة كيسا حاسوا كيستي يجدوغا دبجو قوتو وان أما اللي أهدي وليقالا إرد قوتو دا. أمانان أرففان في العمل، الأمانة في العمل الإخلاص وجديا. Maaliif amaanaa ammallee dalagaa keessatti dalagaa san qulqullinnaan dalaguu, ikhlaasaan dalaguu akkaan jechuudha. Haqa rabbii keessatti illee yoo taate wanta dalagan sani amaanaa rabbii sani qulqullinnaa ikhlaasa rabbumaaf jecha qulqulleessanii dalaguudha. Yoo dalagaa banii aadamillee taate nama birallee dalagan, yoo namallee dalasiisane wanna san qulqullinnaan odoo nama hin miidhin, odoo haqa namaa hin dabsin dalaguudha. Amaanaan waa afur kana keessatti umuramtii jechuun wanti waa arfan kana keessaa ala jiru
hin jiru jechuudha. Tuun haqa rabbiiti, tuun haqa banii aadamii, tuun kalaamaanii, tuun dalagaadha jechuudha. Akkuma rabbiin olaane jedhe qaala Allahu ta'aalaa إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ربين آيات ساكي ستي سورة أحزابتي أكنا جرأيت نتي أماناتنا إني جرى سمي في دجي غار إرلي فأبين نددا أن يحملنها أماناتنا باتشو إراددني وأشفقنا منها إسي إراسداتني وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. علم آدم باتي نبينا آدم عليه السلام أبان كينا أماناتنا باتني إني تهيجرا ظلوما جهولا لبو في ميلا في أماناتنا أرى ولا لا تهيجرا. هذه الآيات تبين أن الأمانة تكليف ثقيلة. أمانان توني بآ الفاتو تهو إبسيجو بآ باي الفاتو فردت على المخلوقات. ربين مخلوق أقول دائر رفيدي سامي بدجي في قار الرفيدي فأبد حملها خوفا من التكسير. سامي اللين دجي اللين قار اللين باتشو ديدن صدا أماناتنا هنر نوان جدوفي الراسودة. أما الإنسان فقد قبلها من ما نباته فقد قبلها لكنه قد يظلم نفسه بعدم وفاء بها. أرقدني قلب نفسي وفي كمي لبني آدم إسي قوتو أولان لبو في ميدي يجو. أماناتنا jabduu ta'uu irraa hin barre rabbiin ittiin nu mokkoruu fi ilma aadam baachisee jechuudha. قال الله تعالى ربي أولانا نجرا إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. سورة نساء ربي يربط ربين الله يأمركم إسن أجج أن تؤدوا الأمانات أماناتنا قوتوا جيسوا أماناتنا إلى أهلها قر والرئيسي تقر نما أمانا نما بركايتي سنت أمانا إساسا جيسوا ربي أجج ربي ديجو أرقتني أمانان وان قدالا. وإذا حكمتم يوم ارتقوتا بدون ما تتي أن تحكموا بالعدل حكان والكتمان حكام مرتيسوتي ربي أجج أما أجج ربي تيجو أمانان توني والربي أجج يجو أجج ربي فرجون أمو نما إسلامة إرتي درقما. الله يأمر بأداء الأمانات وعدم خيانتها. الله نو أجج جيسو أماناتنا أما اللي قنو أبو يجو ويأمر الحكام والقضاة. أما اللي منع نما مرتي ووي مرتيس بني آدم كيستي ربي إني أجج حكام مرتيس مما يدل على أن الأمانة تشمل كل مجالات. أجد نك أجل كتي أمانان تنفهما وهم دائرتي استيجو نك أبت وهم دايو أمانان نكبت من الأموال للمسؤولية الكبيرة. أبين الرهاق اتقافة قداتي قبتي يجو أكا بيبولتو ماتي بولتو أمانان كوني أرقتني ماتي اللي أمانما بوليس اللي أمانا كربي هريا نما قرئي والإنجراتنس أمانا. أباهات اللي أمانا حكا إساني قوتو حكا الله قوتون akka obboleessaa guutuun argitanii amaanaan kun haga sadarkaa olaan biyya bulchuutitti illee amaanama kan hunda walitti qabatti jechuu. Amaanaa dhufti kennaa tissiteedha. Kullukum raa'in ومسؤولية الرعيته akkuma rasuulli jedhan hadiisa arba'inaa keessatti cufti keessanuu tissiteedha.
waan tissitan irraa hin gaafatamtanii gaafatamuuf teenna jechuu rabbi warra haqaan guutee gaafii jalaa ba'uu rabbiin nu haa taasisu. Kanaaf amaanaan sunnaa keessatti sunnaa nubuwwaa keessatti alaamaan tokkoffaa al-amaanatu alaamatul iimaanii jedhan. Amaanaan mallattoo iimaana qabaachuuti jedhan. Namni amaanaa guutu namni amaanaa tana haga danda'een amaanaa guutu mallattoo iimaanaa irraa jedhan. قال النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي نجرا لا إيمان لمن لا أمانة له ولا دينا لمن لا عهد له رواه أحمد. نبي ربي نجرا صلوات الله عليه لا إيمان كامل هنكوجرا لمن لا أمانة له نمني أمانة إسبرت أمانة هنقول إيمان كامل هنكو ولا دين لمن لا عهد له أما اللي دين كاملا كوجرا لمن لا عهد له نمني أحدي وان بيلمن ما سيني وان أحدين ما سيني سن هنقول دين إساء كاملا هنكوجرا. الحديث يبين أن الأمانة هي من أهم العلامات الإيمان وأن فقدها يؤدي إلى نقصان الدين. أرجتني إسين علامة إيمانا الرأي نمني أمانات نتبه إساجيس تجاره إن دين إسادة إساجيس تي يعني رسول صلى الله عليه وسلم دين إسا هرقين أجر سيزا يجو نمني أمانة هنقول amaanaan akkuma jenne waa lama argitanii haqa rabbiiti tokkotti itti dhufnaa akka salaataa soomaa wanni hundinuu wanti rabbiin nurratti argitanii waajiba nurra godhe hundinuu amaanaadha jechuudha. Amaanaa tana ammoo irraa gaafatamuuf teennaa. Kanaaf rabbiin warra amaanaa guuttatu amaanaa rabbiin nurra kaa'e kana haga danda'een guutuu دندو ربنا هاتايسو. قال النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي نجراني أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تكن من خانك رواه الترمذي. أمانات نجيس جران قال نما أمانا سكنتيت هنجانين أما اللي نما سيجان اللي أتهنجانيني كنافو أمانان بك قد في sadarkaa guddaa amantii islaamaa keessatti qabdi jechuudha. Al-Islaamu ya'muru al-muslimiina bi'iltizaami bi'amaanatin hattaa ma'a maa lam yakun amaanatan ma'ahum. Hatta haga nama isa ganullee yoo taate amaanaa san inni guutuu qabaa jechuudha. Annabii sallallahu alaihi wasallam kaana yulaqqibu bisidqil amiin bisaadiqil amiin. Argitanii nabiyyiin rabbii oduu hin ergamin dura jechuudha. Qabla ba'asaa dura dhugaa dubbataa amanamaa jedhamaniitiin moggaafame hawaasa keessatti ka beekamaniin nama dhugaa dubbatuu fi nama amanamaan beekamaa nama falaka isaa jala deemu rabbi nu haa taasisu. كان أهل المكة يثيقون بالنبي صلى الله عليه وسلم ور مكة هنيجرا كأمن النبي ربي ويودعون عنده أمانتهم اسم بركة كاية أماناه فيه حتى إنهم بعد هجرته تركوا أمانتهم لديه. حتى هجا إني هجرة بيلي أمانة إساني كافر اللي وتأني مشرين قريشا يجو كافر اللي وتأني أمانة سن برمكاة يجو سبحان الله. معلف كنا في أمانة وانقود دورا والرب برتي صدركا ونما فوتورا يجو. الأمانة في العبادة أمانة عبادة كيست أكمل التزام بالصلاة والصيام والزكاة بإخلاص تمسك بسنة والعمل بما يرضى الله. رجتني صلاة الصوم كالزكاة إخلاصا أبجت أما اللي سنة رسولا إرى أكندبنتي دلقوا أما اللي والربين جالت إرى خيرات إرى أك ربين جالتتي حقا دندأني حقا إيقاتني صلاة وقت إيقاتني صيام اللي والربين إرى دورق إرى غرفون درات ربي يونغا إديما جرى يا تقو إرى دبنا إن شاء الله. كان في
zakaallee ji'a ramadaanaa kana keessa. Kanaaf akka waan qaban irraa baasuu ikhlaasaan baasuudha. Wanna kana argitanii odoo namatti hin hafine akka rabbii eeggatanii akka rabbiin jaalatutti haga danda'aniin ofirraa geessuudha jechuudha. Al-amaanatu fil maal, amaanaan duniyaa keessatti ammoo tajnibul ghasha maal fil bay'i washiraa'i, hatta bittaa gurgurtaa keessatti illee gowwoomsuu nama gowwoomsuu irraa fagaachuudha jechuudha. Amaanaan duniyaa bittaa gurgurtaa keessatti illee nama gowwoomsuu dhabuudha. Raddu huquuqi wa'adami akli amwaalin naas, argitanii haqa namaa baaxilaan nyaachuu dhabuudha. Sobanii nama gowwoomsanii ka bitatullee ka gurguratullee bittaa gurgurtaa keessatti illee haqa eeggachuun nurratti dirqama amaanaadha jechuudha. Subhaanallah. Al-amaanatu fil kalaami, amaanaan ammallee kalaama keessatti haasawa keessatti tajnibul kadiba, kijiba dhabamsiisuudha. Argitanii waan haasa'an keessatti akkuma rabbii dubbachuudha jechuudha. Adamun nashri wa hifzil israari, argitanii haasawa namaa facaasuu dhabuu, waan namni namatti himeetiin jedhe jidduu namaatti facaasuu dhabuu, sirrii namaatti hissuu jechuudha. Waan argitanii mistira jedhamu jechuun takkaafuu waan dhoysaan namni namatti hime dhoysuu hissuudha jechuun. Kanaafuu amaanaan haasawa keessatti tokkoffaan kijiba irraa, argitanii lammaffaa jidduu ummataatti jidduu hawaasaatitti haasawa facaasuu dhabuudha sirrii namaa. Al-amaanaatu fil muwazzafi, argitanii amaanaan ammallee nama waa, argitanii muwazzafa irratti illee nama waa dalagu irratti illee amaana jechuudha. Nama bira yoo ka daladdu taate haqa nama sanii eeggachuu, sa'a yeroodhaan fanii irra argamanii waan dalagamuu qabu dalaguu jechuudha, amaanaadha. Adaa'ul amali bisidqi wal ikhlaasi, argitanii amaanaa tana geessuudha dalagaa isaa dhugaan ikhlaasaan qulqullinnaan jechuudha. Ka ibaadaa bichaallee odoo hin ta'in dalagaallee yoo dalagan nama bira yoo dalagani dalagaa isaa san akkaan dalaguudha. Haqa namaa nyaachuun namarratti haraama jechuudha. Maaliif odoo hin dalagini haqa isaa akkuma goggodhe haqa isaa yoo ka fudhatu taate argitanii zulmii guddaadha. Yoo dalaganis haqaan dalaguudha jechuudha. Al-adlu bayna annaas fil hukmi wal idaara, ammallee wal qixxeessuudha jidduu namaatitti murtii fi idaaraa, bulchiinsi ilma namaa kana wal qixxeessee ija takkaan laaluudha jechuudha. Aqwaala ulamaa irraa amaanaa irraa yoo dubbatan قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. عمر بن الخطاب رضي الله عنه maal jedhanis fakkaate yogguu amaanaan tun miidhamte, yoo amaanaan tun badde jechuun fantazir saa'a, yaamaa eegi yogguu sanii jedhan. عندما ضيعت الأمانة في الاجتماع انتشر الظلم واقترب الفتن. Hogguu amaanaan miidhamte hawaasa keessatti jechuun zulmitu baay'ata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Zulmitu baay'ata. Kanaafi amaanaa argitanii tiffachuun nurratti waajibaa jechuudha. Wanta ibaadaa gurguddaa irraa, amaanaan ibaadaa gurguddaa irraa jechuudha. قال إمام الغزالي مال جلن الأمانة رأس الفضلاء ومن لا أمانة له لا دين له. ركدني أمانة ونججبو الرأي نمني أمانة هنكوني دين هنكويتون دين إساهر إنك ويجو. الأمانة هي أساسة الأخلاق حسنة، لا إسين هندي بؤور حالة الإنسان المنامات جلن. ولا يمكن بالإنسان أن يكون صالحا دونها. علمنا ما كن أمانا ألتي غاريته نما غاريته إندندو يعني يو أمانا قباته نما غاريتها يجو.
قال الشاعر ما جرى وإذا الأمانة قسمت فكأنما حملت الأثقل الجبال أنكدا نمني أمانة هرئسيج أكنما غار قد إسرت كفيدي أنا أمانة هرئسون ربي برتي أغن ألفادا يجو أكنما غار إرت كفيدي يجو رب قرآن تمال جرى إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها إعادة الأمانة إلى أصحابها واجب على كل مسلم سواء كانت مالا أهدا أو مسؤولية أمانات نجيسون جدا أمانة جيسون كرا نما أمانات كنتي سنت واجب جدا واجب شوف مسلمة الرت واجب تاتو أبين تاتو يوكا أهدي وان بيلم وليسين تاتو تكاهو اتقافة مما تاتو واجبا جدا سبحان الله ربي والواجب سوا ربنا عتايسون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون آيات براكي ستمو إسانا جتون صفة مؤمنتوتا جتون مؤمنتوتا حقيقة جتون مؤمنتوتا لغات جتون إسانا أمانة إساني تفتن ربي ولا تفتن وأقولوا المؤمنون حقيقيون يحافظون على أمانة وعهدهم ولا يخونون من ائتمنهم argitanii mu'mina haqiiqaati mu'mina dhugaati jechuun isaanan tiffatan amaanaa isaanii ammallee ahadii isaanii waan beellama namaa seenan ka hin ganne jechuudha waan amaanaa itti kennatan saniin ka nama hin ganne jechuudha amaanaan waan guddaa rabbi birattis hawaasa birattis argitanii waan guddaadha rabbi warra amaanaa isaa eeggatu rabbi nu haa taasisu سورة أنفال يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول ويخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون ويخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون يا ورنت أمنتني وجاء ربي لا تخونوا الله والرسول ربي برسوله هنغننا وتكونوا نغنتني أماناتي سن أدوم بيتني أنا يجون تحذير من خيانة الله ورسوله argitanii namni amaanaa namaa balleessu amaanaa haqa rabbii illee balleessu rabbii fi rasuula ganuudha jechuudha namni rasuulaaf rabbii rasuula gane maal hayyaalee yaa subhaanallah awul amaanatu allati fi duniyaa takka argitanii amaanama duniyaatu jechuudha haqa banii aadam ganuuni rabbiin akkaan jabeessee jechuudha subhaanallah رواية أحمد تمو لا إيمان لمن لا أمانة له الإيمان مربوط بالأمانة ومن لم يحفظ أمانة من اؤتمن عليه يكون إيمانه ناقصا يا سبحان الله رقبني إيمان كامل هنكو جنا نمني أمانة هنكونا إيمان كامل هنكونا إيمان يكون مربوط بالأمانة أمانة أولت الأمانة نمني إيمان قبو إيمان حقيقة ربي ساكنني إيمان قبو أمانة هنغانو يجو أمانة نما هنياتو أمانة حاسوا هاتاتو إرقداني أمانة دلقا هاتاتو أمانة حق ربي واجبات ربي هاتاتو هنغانو كنافو إيمان ولت الأما يجو نمني إيمان قبو هنغانو يجو سبحان الله ربين إيمان إساء ربين هاكين ومن لم يحفظ ما أؤتمن عليه يكون إيمانه ناقصا أرجتني نمني أماناتنا هنتفن أماناتنا هن إيقن إيمان إساء ناقصة هاجر سبحان الله متفق عليه وجدت من خانة أرجتني ملتو منافقا كيسا نمني وصدق أو منافق قلقلوتها نمني إسا كيسا أمو takka qabaate kaslaa yookaan gosa munaafiqummaa irraa takkatu keessa jira jechuudha. Idaa haddasa kazaba wa idaa tumina kaana wa idaa khaasama fajara jechuudha. Argitanii mallattoon munaafiqaa
namni munaafiqummaa qabaachuu munaafiqa jechuun nama xaa'aa rabbii irraa bahe ta'uu nama waa sadii haga afurii qabuudha. Tokkoffaa yeroo haasa'e kijiba jedhan idaa haddasa kadhaba fada'tu mina kaana ammallee yoo amaanaa itti kennatan amaanaa san hin ganaa yoo ammallee waa nama himatee jedhe ajara ni jallataa jedhan. Namni waa sadiin kun isarratti wal geette inni munaafiquma qulqulluu jechuudha. Namni isa keessaa roga san keessaa takka qabaate garuu kaslaan munaafiqummaa akka itti jirtu baree gara rabbii deebi'uu qaba jechuudha. Yoo kijibullee taate kijiba san irraa yoo kanamallee ganu taate ganuu san irraa as deebi'ee haqa namaa yoo taate deebisu haqa rabbii yoo taate tawbaa deebi'uu isa barbaachisaa jechuudha. Yoo gosa sanniin kan arfan kannii irraayyuu sadii haga afurii irraayyuu qulqulluu ta'e huwa mu'minun jechuu rabbiin mu'mina akkasii rabbiin haa taasisu jechuudha. Qofa kijibni islaamummaa keessatti haraama. Argitanii kijiba kana namni yoo irra deddeebi'e kijibe rabbiin biratti kazzaab jedhamee katabama. Gaafa san dachii irratti illee inni kijibaa tahaa jechuudha. Kijibaa immoo ofirraa hambisuun hin danda'amaa jechuudha. Nafsiyaa ofii to'achuu yoo dogongoraan illee qalbiin namaallee mucaattee jette gara rabbii deebi'anii kijiba irraa bu'u. Inni lammaffaan ammoo ganuun irraa of dhoorguu. Inni sadaffaan yoo namallee himatan akkuma ofii himachuudha. Namatti darbuun hin barbaachisu jechuudha. Khiyaanatu sifatul munaafiqiin. Argitanii khiyaanaan nama ganuun tun sifa munaafiqaa irraa jedha na'uudhu billah. ومن يخون الأمانة لا يعد مؤمنا صادقا. Argitanii namni nama ganu mu'mina dhugaa ta'eetiin argitanii hin lakkaa'amu jedhan. Namni mu'minaa tokko nama hin ganuu jechuudha. Hin kijibullee nama hin ganuu. Kanaaf kijibaaf ganuu irraa rabbiin haa tiksuu haga dandeenyeen tikfamuu qabna jechuudha. Riwaayaa Abii Daawudiin ammoo addul amaanata ilaa man i'tamanaka. Amaanaa tana geessi jedhan. Gara nama amaanaa si kennateetitti geessi. Akkuma si kennate sani jechuudha. Amaanaa sirrii taatu bitanii haasawaa taatu haqa banii aadam taatu haqa rabbii illee taatu hundaayyuu akka rabbiin jedhetti geessuudhaaf irraa jechuudha. أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالوفاء بالأمانة وعدم أخذ حقوق الآخرين. نبي ربي أججن صلى الله عليه وسلم بالوفاء قوتتي أمانات نقوتتي أما اللي رمسيسو حق بني آدم كانما برو فرأجو إردتي رمسيسو يجو حق بني آدم فرأجوني حرام يجو ظلمي ده. لا إيمان لمن لا أمانة له. رواه أحمد. الإيمان مربوط بالإيمان. أرجتني إيمان يكون إتمار والقبطة أمانات أو والقبطة الأمانة إلى من ائتمنك. إن الله يرفع بهذا الناس درجة ويرفع بها درجة. أرجتني ربين صدركا علم آدم كان ألفودا أمانة كان قودودا صدركا ألفودا أما اللي قد بوسى صدركا إذا أمانة كان هرئسودا ججم. الأمانات بسبب رفع الإنسان في الدنيا والآخرة. لا صدركا إذا سببا ألفودا موتي سببا أمانة كان قودودين دنيا وآخرة اللي صدركا ألفودا ما قدنا ربي نساقنا يجم. Hawaasa keessatti kabajamaa fi ulfaataa ta'a jechuudha. Subhaanallah. Argitanii rabbi biratti illee akhiratti illee darajaa qaba. Wal khiyaanatu sababi takhfiidi makaanahu wa sam'atahu. Argitanii gadi bu'iinsa xiqqeena jechuudha. Hawaasa keessatti dhageettii isaallee gadi bu'a jechuudha. Namni amaanaa namaa hin guunne ebaluusan jedhama. Akkasitti waa amaanaa isa kennachuu hin danda'an jechuudha. Isa amananii waa isa gargaaruu hin danda'anii hawaasa keessatti sadarkaan isaa gadi bu'aa jechuudha sababa amaanaa hir'isuutiin. As-saadiqul amiin. Argitanii saadiqul amiin qibla nabii sallallahu alayhi wa sallam qabla al-bu'sati.
siraa biyyaa keessatti nabawwii keessatti النبي صلى الله عليه وسلم كان مثلا حيا في الأمانة والصدق عقودة المسلمين أرجتني سبحان الله حكين جاري أمانة كيستي نما نبيتي في ربنا هاتا يسوع وقال بجو كيستي لأن مسلمتو تاديكم كمسلمتوني نبيتي هدأتني يجو أكا نبي سنتي أقدان دانين ربين نوحالا فتو وقال بجو argitanii amaanaa namaa eeggachuu tarabbii eeggachuu rabbiin nu halaafisuu jechuudha. Gosoota amaanaa keessaa argitanii amaanaan haga sadii afuriiti. Akkuma duratti dubbannee jenne al-amaanat al-iltizaamu bifaraa'idillahi wa-xaa'ati kamaa amara Allahu duuna taqsiirin maalin argitanii hir'isuu maletti jechuudha. Xaa'aa rabbii irra ibaadaa rabbiin jedhetti ikhlaasaan qabanneetiin hir'isuun maletti ibaadaa godhuudha. Adaa salaat fi awqaatihaa yeroo irraallee rabbiin nu gaafata jechuudha. Salaata yeroo isiitiin geessuudha. Yeroo irraa oduu dayya'uu hin ta'in qofaa amaanaadha jechuudha. Salaata yeroon salaatuun amaanaadha. Yeroo keenyatti fayyadamuu qabna inshaallah. Amaanaan duniyaa argitanii tisuudha. Haqa banii Aadam waadam sirqati walghashii ammallee haqa nama hatuu fi nama gowwoomsuu dhabamsiisuudha jechuudha. Haqa banii Aadam keessatti ida'atul maali alladhi ista'afa ammallee deebisuudha. Haqa banii Aadam waan ergifatte saahiba kee irra isaa deebisuudha jechuudha. Achumaan hambifachuunis haraama amaanaa irraa jechuudha. Innis amalee sitti ergise waa inni sitti ergise sani amaanaa isaa sani akkasuma isaa deebisuudha jechuudha. Idaaratul amwaalil umalaa'i washarikati fi amaanaa ammallee yoo rabbiin idaaraa jechuudha bulchiinsa qabeenya waan akka sharikaa amaanaa yoo si kenne kunis amaanaadha jechuudha. Amaanaa sanii sharikaa sanii eeguudha jechuudha. Argitanii atti banii Aadam yoo rabbiin afoo si kaa'e nama dalasiiftu ta'ee sharikaa san akka argitanii rabbi jaalatutti nama sanii eeguudha jechuudha. Adam istiqlaali mufiid lilhusuuli alaa amwaali bigayri haqqin argitanii haqa namaa fudhachuun maletti haqaan maletti haqa namaa fudhachuun maletti jechuudha. Idaaraadha jettee haqa namaa fudhachuu hin qabdu jechuudha. Homaanan arganii jettee rabbiin ammoo gallaaleessi argaa jechuudha. Subhaanallah. Al-amaanatu mas'uuliyyatu amaanaan itti gaafatamummaa adaa'ul waajibaatu muhammal muwakkalaatu ilayka itqaani argitanii yoo ittillee si wakkalatan bakka bu'aa yoo si godhatanillee sirratti waajiba bakka bu'ummaa san waan sanii geessuun sirratti waajibaa jechuudha. Haqaan argitanii bakka bu'aa si godhatanii itti jalaan gurguratin jechuudha. Subhaanallah. Bakka bu'aa godhatanii walganuu waan jiruuf rabbiin argitanii ulamaa'iin tolchee kaa'e jechuudha. Haqa banii Aadam keessatti mu'aamalaa wal wajjin dalagachuu waan hawaasni ittiin jiraatu kana ulamaa'iin tolchanii kaa'an jechuudha. Subhaanallah. Argitanii ati bakka bu'aa taatee bakka bu'aa san bakka bu'ummaa waan qabduuf waan isaa san jalaa hin gurguratini jechuudha. Haqa isaati. Al-muwazzafu yu'addi amalahu الموظف يؤدي عمله لكه وأمانته أرجتني موظف يجون نمني ودلقو إنجي سدلقا إساسا أمانة إساسا أكان جيسا. المعلم يعلم طالبه بصدق واجتهاد أما اللي نمني وبرسيس برتا إساسا dhugaan ijtihaadaan oduu irraa hin hambifatini barsiisuu qabaadha jechuudha. Nama waa barsiisu ilaallataa jechuudha. Alqaa'idu yara'aa masaalih naasi wa yahkum bil adl. Ammallee qaa'idni jechuudha namni biyya bulchu
in arga maslahaa namaa gidduu isaatitti haqaan bulchuu jechuudha. Haqaan maslahaa namaa laaluu qaba jechuudha. Qaadiin tokko maslahaa namaa haqa laaluu maanaan ammallee sirrii mistira jechuudha. حفظ على السرور الآخرين وعدم إفشائها. أرجتني تسورة أسرار نما أرجتني مستر نما تسورة يجو فجأة سورة بورة عدم إفشاء سر الصدق. أرجتني أبنسي سورة سري صادق إسا يجو جال اللي إسا هريا إسا سنة فجأة سورة بورة يجو أمنتي إسلاما كيست فاز بمعلومات أساسا في العمل. أرجتني أما اللي تكسورة وان دلقان سنة دلقا إساسا كيستي أكان تسورة يجوكوني أمانا سري تسورة يجو دلقا وعملا ولين دلقان كيستي اللي سري نما تسون درقما يجو يو دلقا وي نما ولد دلقان سري دلقا سني فجاسو إنكواني يجو الأمانة كلاما أمو قول الحق وعدم الكذب والغش في الكلام. كتني حق ودبت سورة جيب أبمسي سورة والقوون سورة أبمسي سورة يجب والصبون وانت إسلاما كيستي دوا وانت إف قول الحقيقة حتى لو كانت صعبا. أرقتني حق ودبت سورة ودو صعبي اللي واركو اللي تاتي حق ودبت سورة. عدم التزريف معاملات والشهادات. أما اللي أرجتني أمانتي إسلاما كيستي كوبي قولون تكاو ورجي دوان جرأمو ساني وجدتي فتني دلقا إرد. أما اللي رقا فدتشو يجو دلقا إرد رقا فدتشو رقا صبا يفتشو يجو كن اللي أمانتي إسلاما كيستي حراما بيكون سكن كيتيني fakkasan gahuu qabdaadha jechuudha. Sobaani qabanii aadama nyaachuun qabu odoon baratini bakka ofii hin ga'ini geessuu hin qabuudha jechuudha. Argitanii al-amaanatul ilmi. Amaanaan ilmiidha ammoo hifzul ilmi wa ta'liimahu wa nashrahu bisidqin. Ilmi tisuun ammoo haqumaan barsiisuudha. Argitanii dhugamaan facaasuudha. ilmi dhuffachuun haraama jechuudha. Al-mu'allamu yanqilu al-ilma bidikkahu duuna tahriifin. Ilmii kana akkuma ulumaa'ii irraa dhagayetti oduu hin garagalchine akkasumatti geessuudha jechuudha. Al-taalibu yadrusu wa yu'addii waajibahu bi amaanatahu duuna gashin. Namni barates barataanis argitanii ni barata ni geessa waajiba isaa amaanaa isaa oduu gowwoomsuun maletti akkuma barate sanitti duuna tahriifin jechuu oduu hin garagalchine akkasuma geessuu qabaa jechuudha. Al-amaanatul waqti. Amaanaa yeroodhaa jedha. Ololaalaan waqti fiimaa yufiidu wa'adami idaa'atahu. Argitanii yeroon qaaliidha. Yeroo ofii kana namni itti fayyadamuu qabaadha jechuudha. Isii argitanii dayya'uu hin qabanii yeroo ofii jaala godhanii itti fayyadamuudha addaan qoodanii jechuudha. Al-iltizaam bilmawaa'idi fil amali waddarasaat. Ammallee inni qabate jechuudha. Beellama qabachuu yeroo isaa keessatti dalagaa isaa keessatti darsii isaa keessatti yeroo san irratti argamuu qabata jechuudha. تنظيم الوقت بين العبد والدراسات والعمل. أرجتني يرو إسا يرو مرتا أرجتني أكبر كان إسكجالة جرأمو كان يرو إساسا جدو قبرجات جدو برسيسوتي إلى بلس مالت يجو فيدمو قوا يرو أبتا قرأتي يرو سائرت أرقمو قوا يجو. الرفع مكانه للإنسان. Tokkoffaa argitanii faayidaa amaanaati. Faayidaan amaanaa sadarkaa namaa ol fuuti jedha. Al-insaanu amiinu yaxazzu bi-ihtiraami nnaasi wa saqatihim. Argitanii ilmi namaa kun jedha
ilmi namaa amanamaani inni tiffamaa yookaan yahtarimu nnaasa wasiqatamu argitanii namni isa kabaja jedhan. Nama amanamaa namni isa kabajaa isa amanas jedhan. Fakkeenya muwazzafa amanamaan muwazzafa namni waa dalagu yookaan waa dalagsiisu amanamaa yu'tamadu alayhi wayartaqii fi camalihi argitanii ni hawwama ni hamilama sadarkaan isaa ol ba'uu jechuu ol dabaluu fi mindaa isaa dabaluu fi sadarkaa isaa maaragni isaa ol guddachuu fi jechuu subhaanallah. Maaliif haqa qaba jechuu yoo haqaan dalage haqa isaati jechuu mindaa isaa dabalamuun akkasuma sadarkaan isaa ol dabalamuun haqa isaati jechuu nama haqaan geessee sadarkaan isaa duniyaa keessattis aakirattis dabalamuu rabbina haa taasisu. Ammallee inni lammaffaan faayidaan amaanaadha. Sababun najaahi mujtami argitanii nagaha ba'uudha. Hawaasa keessatti nagaha ba'uudha. Hawaasa keessatti ammallee yakuunu muta'aawanan mutarabbitan argitanii nama jabaa ulfaata kabajamaa ta'a jechuudha. Namni kun amaanaa hin ganne argitanii badii achi keessatti wanna dalagamu sani akka hin dalagamne eega jechuudha. Fakkeenya idaaraa amanamaa tamna'ul fasaada wa tahqiqut tamniyya argitanii ni dhugoomsa. Badii dhoorgee haqa dhugoomsa jechuudha. Idaaraa jechuun bulchiinsi amanamaan jechuudha. Inni sadaffaa radullah wa husnat thawaab jaalala rabbiiti argitanii ammallee sawaaba gaarii argata rabbiin biraa jechuudha. Namni amaanaa guuteetiin jedhe jaalala rabbii argata ammallee mindaa gaarii rabbi biraa argata duniyaatti illee sadarkaa gaarii argata jechuudha. Allahu yuhibbul aaminiina wa yakfiihim fid dunyaa wal aakhirah wa yukaafiihim fid dunyaa wal aakhirah. Subhaanallah. Rabbiin nama amanamoo ni jaalatan ammallee isaaf bakka buusaa bakka isaa buusaa duniyaa fi aakiratti illee mindaa gaarii isaa deebi'a jechuudha. Rabbiin jazaa duniyaa fi aakiratti illee isaaf kafala nama amanamaa rabbiin ni jaalata. Namni illee akkasuma ni jaalata. Nama rabbiin jaalatu namni jibbu hin jiru jechuudha. Waan rabbiin jaalatu namnis jaalata. Qawlu nabii sallallahu alayhi wasallam laa iimaana liman laa amaanata lahu. Argitanii iimaana kaamila hin qabu jedhan. Namni amaanaa isa biratti dayya'amtu namni amaanaan isa biratti homattu isan fakkaanne argitanii namni amaanaa hin eegganne iimaana kaamila hin qabu. Argitanii al-amaanatu tamna'ul insaana min al-ghashi wal kadhib. Argitanii amaanaan tun ilma namaa kan inni dhorgiti gowwoomsuu fi kijiba irraa nama gowwoomsuu fi nama kijibuuf nama ganuu irraa dhorgiti jedhan amaanaan. Nama amaanaa guutu yoo taate nisfu talabil amiin laa yughashshaa fi imtixaanihi. Akkuma barataan amanamaan jechuudha hin gowwoomu. Qormaata isaa keessatti barataan amanamaan hin gowwoomu jechuudha. Maaliif gashii hin qabu ni beeka jechuudha. Wal mu'allamul amiinu laa yuzlimu xaaliban. Argite akkasuma namni waa barsiisu amanamaan nama barsiisu san hin miidhuu jechuudha. Qabxii isaa jalaa gadi hin hir'isu jechuudha. Subhaanallah. Ammallee ni ijaarti jedhan. Binaa'u saqafati beeynannaasi argitee amanamummaa ijaarti jedhan. Faayidaan amaanaadha. Amanummaa jidduu namaatitti ijaarti. Al-amaanatu taqwii rawaabixa bayna al-afraadi wal mu'assasaati. Argitanii ni jabeessiti. Hidhannoo jechuun hariiroo jidduu afraadaatiif jama'aa jechuudha. Walitti waan jidduu namaa walitti guduunfituudha jechuudha. Amaanaan tuni namni amaanaa guutu jidduun isaatii fi jidduun hawaasaa nagaha ta'a jechuudha. As-saadiqul amiin yu'tamadu alayhi fil israari wal muwaafaq. Argitanii
namni dhugaa dubbatu amanamaa ta'e ni hamidama isarratti argitanii raara ofii keessoo ofii itti himachuun jechuudha. Bakka maqaan isaa sanitti argitanii hin amanama jechuudha. Waan amanamuuf namni waa itti himataa isaan mari'ataa jechuudha. Ammallee sababa ol fuudhaminsaati duniyaa keessatti jira. Al-amiinu غالبا ما يسد إليه الأعمال الكبيرة أرجتني نمني أمانمان جر إساتي إركفما دلقان جردان تجافتما وردة جر إساتي إركفما يعني مالك سبب الدنيا كيسة الفورم كنماتات وأرجتني نم أمانما يوتي اتجافتما وردة اتكنما مالك إني اتجافتما ياجتو waan ulfaatullee baachuu danda'a jechuudha. Namni amaanaa guutu nama amaanaa guututu bakka sangaa jechuudha. Bakka argitanii amaanaa bakka itti gaafatama guddaa sani nama amaanaa namaa guututu achi kaayamuu qaba jechuudha. Namni kun namni amaanaa hin guunne bakka itti gaafatama guddaa san sadarkaa isaa gahuu hin danda'u jechuudha. Al-Khulafaa Ar-Raashidiina kaanuu أمناء على شعوبهم ارتفعت مكانتهم أرجتني خلفاء الراشدين نتهنجت أمنمو تهني شعبي إساني كيستي حواس إساني كيست أمنمو تهني فارتفعت مكانتهم ربي برتي صدركان إساني والفول أمي سبحان الله. إني لما إذن تربفاني الأمين يعيش مرتاحا ضمير لأن الضمير صافي فيه والحق محفوظ أرجتني نمني أمانمان يا شخص تكو نمني تكو أمانمان نجرات مرتاحا جمري جرات في راحة هي جرات قلبي إساس صافي تأه مال الجنان حق ربي تيف حق أنا مالي وانت السوفي وان إني صدات وان إني إسا إيغان تكو hinjiru jechuudha. Akka fedhetti bahee akka fedhetti galaa jechuudha. Kanaaf khulafaa ar-raashidiin akkas turan jechuudha. Subhaanallah warra haqa rabbiitiif haqa namaallee eeggatu jechuudha. Fakkeenyi jechuudha maa yuraddul amaanatu yashaaru birraaha nafsi argitanii qalbii namaa tana raahaa godhatti jechuudha. Amaanaa argitee wal amaanat daakhiliyyaa ammallee amna daakhiliyyaa jechuun nagaha keessaallee qaba jechuudha. Namni suni nagaha keessaallee qaba jechuudha. Subhaanallah argitanii yoo namaan rabbiin nagaha qabaate namaanis nagaha qabaate boqonnaa qaba keessi isaa wanni inni sodaatu hin jiru jechuudha. Subhaanallah. Kanaaf sagantaa guyyaa hadhaa kanuma Allahumma ja'alni minal ammaa'i saadiqiina wa'alzimni حفظ الأمانة واهدني إلى طريق الحق والعمل أرجتني ربي نهن دايو ربي نهاتايسو ور أمانة ومان إيقاتو ملي ور حق تفتو أمانة كيست ربي نهاكا يلجو ترى إساء كيستي حق دبجو في حق دلقو كيستي حق ربي تيف حق نوانا كيست اللي ربي نهاتيسو نافي دقيقان كينا